Biyya walubannaa fi walkabajuu irratti ijaaruu fi waliigaltee biyyaalessaa akka uumuuf kan abdatame Koomishiniin Marii Biyyaalessaa hojii isaa sadarkaa xumuraarraan gahaa jira. Adeemsa sadarkaan jiran darbuun waldaalee siivikii fi bakka buutota dargaggootaa fi dubartootaaf akkasumas hayyootaa fi paartilee siyaasaaf waltajjii ajandaa sassaabuu fi bocuu qopheesseera. Adeemsa hojii koomishinichaa haga ammaa keessatti gaheen paartilee siyaasaa olaanaadha. Marii hunda galeessa gaggeessuufis hirmaannaan paartilee siyaasaa murteessaa ture. Paartileen siyaasaa Itoophiyaa yeroo hundoofnu kanneen nu deeggaran baay'ee muraasa turan. Garuu boodarra isaanis guutummaatti hirmaachuu qofa osoo hin taane iftoomina keenya akka hubataniif gaggeessitoota paartilee morkattootaa 3 fedhii isaaniin dabaluun hojiin keenya iftoominaan akka hojjetamu goonee jirra. Hojii keenyas akka paartii siyaasaa isaanii waliin wal qunnamsiisan gochaa amanamummaa jiru yeroo gara yerootti akka dabalu. Akkuma agartan yeroo ammaa paartileen siyaasaa hedduun hojicha hojjechuu irratti argamu. Hojiileen ijoon gurguddaa ajandaalee walitti qabaman irratti sababa irratti hundaa'uun mari'achuu barbaada waan ta'eef mariin sababa irratti hundaa'e akka gaggeeffamu qophii barbaachisu ammumarraa gochuun hordoftoota isaaniif gorsa barbaachisaa akka kennan carraa kanaan waamicha koon dhiyeessa. አስፈላጊውን የሆነ ዝግጅት ከወዲሁ በማድረግ ለተከታዮቻቸው አስፈላጊውን ምክረ ሀሳብ እንዲሰጡና ክትትል እንዲያደርጉ በዚህ አጋጣሚ ጥሪዬን አቅርቤያለሁ። Lammiileen Itoophiyaa dhimmoota barootaaf irratti wal falmaa turan waltajjii biyyaalessaa tokko irratti dhufuun irratti mari'achuuf yeroo murteessanitti injifataniiru. Amma wal faalleessuurra gara mariitti wal shakkuurra gara wal dhaga'uutti ce'uuf goolabbiin boqonnaa marii dhiyaateera. Uummannis marii irratti amantaa qabu mirkaneessee jira. አረብቲ ሄደናል። አፋር ውስጥ የአረብቲ አርብቶ አደሮች ያሉንን እናውቃለን። Affaar keessaa arrabtii deemneerra waan horsiisee bultoonni arrabtii nuun jedhan ni beekna. Jinkaa deemneerra, Salaamaagii deemneerra, haawwan horsiisee bultoonni achi jiran waan nuun jedhan ni beekna. Waan waraabameedha. Kanaafuu uummanni keenya bakka deemne maratti qonnaan bultootas ta'an horsiisee bultoonni waan nutti himan yoo jiraate waan tokkoffaan nagaa barbaannaa kan jedhudha. Kun dhimma murteessaadha. Lammaffaa adeemsa ijaarsa biyyaa irratti wantoonni baay'ee jallatan jiru. Keessumattuu bulchiinsa gaarii irratti gaaffilee qabu. Gaaffileen biroos hedduun jiru kan amma tarreesseen finne. Gaaffileen keenya kunniin kan nuuf furamuu danda'an qawween osoo hin taane mari'achuun akka ta'e nuuf galeera. Mari'achuu eegallee jirra. Kanaafuu kanarratti nu deeggaruu qabdu yaada jedhu dhiyeessaa jiru. Uummata keenyarraa amantaa guutuu qabna. Uummanni keenyas nurraa amantaa guutuu qaba. ቀረቡነውና በህዝቦቻችን ላይ ሙሉ እምነት አለን። እኛም ህዝቦቻችን በእኛ ላይ ሙሉ እምነት እንዳላቸው እርግጠኞች ነን። Mariin dhugaa fi sababa irratti hundaa'e karaa tasgabbaa'een xiinsammuu walii galuuf qophaa'e barbaada. Kanaafis mari'attoonni akka qophaa'aniif jimaata boruu mariin biyyaalessaa inni murteessaan akka taasifamuuf guyyaan xumuraa kan itti ibsamu ta'a.